Wallaahi ati ka cabsanii akkami ijoollee dhiistee deemte kan hunda baalagee taate bakka. Ragaa ni qabda. Amma walumaa galatti ijoollee bakka jirtu siimu ijoollee maatii bira Harar geessee dhufe. Kilma. Faazarii fi maazarii ta'e bira geessee dhufe ijoollee. Kalee galgala asii deebi'an. Saddeetitti kan hunda gootan obsaan ganama yoo deemu. Obsaan ganaa inni guyyaa 2 ijoollee namaa bulchu. Qalladdaa'u. Ijoolleen daa'imni manatti deebinaan Amiran deebinaan jechuun waltuman wal hiisan wanti hin Ijoollee jiru. wajji turanii beekan waan beekan waan ta'eef. Amma isheen wata achiin haftetti beekna. Bar fuutee ijaartee argannaan ijoollee irraa uffattetti beekna. Fuudhee dhageenyaan eenyuun fuudhee isin Fuutee bakka. Sa dubbiin Namni suufa uffatee silaa akkana dhugaan fuudhee uffatee walitti deemu. caammaa isaatti itti qaqqabee Silaa dhugaan fuudhee Namni itoo dhiisee deeme akkana. Abooni bakka Akkana bareeddee. bakka biraa bakka anda keessanitti himaatti ijoolleetti jedhama amma bakka keessan naaf hima. Bara amma siime waliin deemna. Maatii bira. Ijoolleen maazarii ta'e bira jiran. Ummaa ta'e bira. Sababa kan kee gaara keessa deemee waa meeqa haasee viidiyoo waraabe maali? Haala kana. Suuraan galeedeetiin ganaa. Wallaahi naa godhu hin deemu. Hangaatu jala deemte moota biraa. Hangaatu miti aboo hangaatu dhuftee na wajjin barbaadaan turre maa. Inni jala deemere. Maal beeka? Yoo muudii qabatte dhuftee achi geessees. Yoo walii galanii dhoysitee dhufte garuu waan ani hin beekne. Motor bee takkaas Dubaay si xalabataniis deebisan. Akkas hin galtee dhalaan. Wayii jedhi wallahi dalagaa ta'e. Namni kun beektaa akkuma. Kun dalaga makeeti baraan dhagayeessu xiqqishoo waa. Ati garuu akka keetitti namni homaan beeku. Ofi beekaa gootiin. Adi akka yookiin jaa. Maal jenna beekamaa? Daa'imman haadhaaf abbaa kan kee isaan si guddise isaan illee nama guddisanii. Innaa kabajattoota daawwattoota keenyaa aarii mana seenin jira. Akkuma agartan ijoolleen mana jirti jechuudha caaltuun mana dhiistee dhufte. Hagana isa rifachiisuu fi Agni na salachi ani hin salacha eetii natti na rana isinii. Maal ta'e duuba mana keessa? Uffata cinaa wajji ergee fooxaa kana kana uffata jiru. Maal gochuu? Ayi caaltu, ayi caaltu, ayi caaltu. Ani caaltu hin jenne. Maal walitti caaltu? Ana fedhii Ani qaba. bar wallaahi odoo akka feete taate ijoollee tana bira haftu jeeti malee ijoollee osoo warra keenya geessuu barbaade waan irraa irra geessa caaltu kan ijoollee warra keenya bira geessitu. Amma Caaltu maaluma maal naan silaa? jaan warri sun. Caaltu maal silaa? Ta'in immoo namaa guddistuu yaani yoo nama. Lakkisanii miti gaafa ilmoon teessi bira jira sammii ati hangam takka yaaddaa turte mi'a si amaneetiin haadha ilmoo tiyyee si bira kaa'e Hin akkamitti beektu kennu waan ilmuun beektu hin dhalte malee waan isaan hin beektu. Ani immoo hayyoon amaanaa naa qabi siin geessi biraa deema naan qabdu. Hin beektu ree osoo beekti ni jabeessitaa siin jedhee. Ay jabeessee ijoollee tana fuudheetiin duba kun biyya biraatti Ati maana amantaa mebbaa fedhe silaan amante maaltu ilma bira gatu si jedhe. Argeera isheen kaa'e. Siin saalfachuu yommuu afaan baastee natti tole. Abbaa ofumatti itti tettee fataa ittee guyya takka namni silkii namaatiin namaan dagaluun kaayyoo silkii dhabu. Ara Itoophiyaa keessa hin jiru caaltu. Itoophiyaa keessa hin jiru. Itoophiyaa keessa silkiin biyya Itoophiyaan alatti hin dalagumii. Ollaan isaa 24 hin jiru. Sobni akkana gahe maal sirraa barbaachise garuu? Wal sobuu manna wal gobuu wayyaa itti Oromoo. Haa jira kun. Amaaraa jeemu Oromoo jeemu. Ijoolleen wal hin tumtu mee ijoollee wal hin tumne tana wal tumtanii jettanii ijoollee beekaatuma. Maaliif beektu? Itti yaaddaniituma beekaa ijoollee na salphisuudhaaf. Yaannee dhiisnee ati ilmoo tantee gattee jennaan nu lafatti hin galu. Ara gateetiin deema ijoollee sitti hin kannee deema. Gattee deemte ree gatuma jechuudha. Ati akka feetee yoo nama ilmoo ta'e kun dhiistee deemte. Mee gaafadhu maa beetu? Amiira. Gaafadhu mee maa gattee deemtee dhiini? Magattee dhinnoo beektaa. Haadi rakkoon qaba. If ijoolleen biyya warra keenya bira jirti. Atama eessa dheexee dhuftee himee tan dhiise? Ara maaliin isinitti hima akkaan isinitti himuun jiru. Amaanaatti yoo bakka naan geenyeen isinitti hima. Ani min kaahii murree dantaa qabnaa nuti. Sii dalagne nullee agati dhugutti. Laafuma tana ilmoo bakkuma arganii dhiisanii dhufaniitiin abbaan tokko si eegee qabee akkanatti itti deemta asumachuu. Miti? Maal rakkoo qabu yoo goote mee galatuma qabde. Laa rakkoon qabu amma sun of duraafuu barnoota sii taatee dhika. Irraa barattaatu lumaan tan ta'e bakka Maal agartee dura jirtu. warra keenya bira numaan keessa warra keenya bira jiranii makalaas bareedaadha. Bareeda mi amma waan qabattu dhabnaan bareeda. Inni hundaafuu ammati waan nu himi eessaa dhufta. Nutti himi rakkoon qabu ijoolleen ni jiranii sii fida. Maatii bira illee ni jiranii ijoolleen. Eessa jira? Dura naa himi eessa dhaqxee dhufte? Maa ijoollee geessanii jettanii Amma ishee ati nimtu boodaa dhaqxee dhufte. Namni nama rakkoo qabu qaanii jira. Dhaqxee nama hundaa si beeka akka xiqqootti. Anumaayyuu uummanni miskiinni akka kiyyaa mucaa waa rakkateetiin deemee maallaqa liqiifaa deemee. Liqii maal deeme inni qoobatti deeme. Taqabuuf. Aboo ammatti wanti godhi kalaas himuun hedduun leemi ijoollee fidiif ka'i. Namtu ijoolleen ni jiran Ijoolleen ijoolleen. eessa jiran? Ijoolleen ni Amma jiran. prank na godhuu jirtan amma isin. Agati nu dalee. Booban nutuu kana caalaa prank taane gaara keessa deemnee mara nama horiin taane nama barbaada gaara keessa deemaa turre. Bakka jajjittu badeettanii mee addunyaa kana guutuu erga garagalchitan ka ana isatti hin bade ijoollee isin naggee homaan isin dhiisee isin biraa deemee naa jabeessaa jee. Amma walumaa galatti ijoolleen tanteen jiranii garuu waan akkasii hin deebi'in ilmaa tantee handaara argattee hin deebi'in. Kan rakkoo hin qabu kan viidiyoo nuti waraabne illee normal nu rakkoo hin qabu. Fedhu gadi hin dhiisu viidiyoo fedhu gadi hin dhiisu. Ka kanaa gadhii laa kanaa miti an viidiyoo nama ka wanti jechaa jiru ka waraabee gadhiise sanu ka yuutuubii isaa irra gadhiisaa ture san maal jedhaan uummataan. Amma afaan soomanati immoo akkana goggoe. Maal si dhagamee amma ishee? Haa maaltu nutti waan hin deemeefuu naa jalaa baddee kanas. Wayiif deemte mi? Amma ishee Gammachuun hin dhufe gammachuu sana keessa balleessitan kaa bakka. Atuu game nutti taphatte. Amma nuti sanuma prank waan dargoota si godhaa irra daa'imman na bira jiranii. Akkuma ati na jabeessa ittiin akka illee si jabeesse ijoolleen ni jiranii rafu jiran. Ammaaf Amiraan hin rafne biraa dhufte. Ijoolleen mana keessa jirti. Ee mana kiyya jiranii. Duuba maal Saniifuu akka barnoota sii ta'uuf. Barnoota akkana akka naa taa'e ijoollee tiyya asii biyyi geessite. Amma mee wallaa ijoollee as bira jirti naan jee. Wallahi as jirti ijoolleen. Akkamiif si ati nu fatantee ati nuti akkamiif si hin fatanne sila. Si Duuba qofa hangaaniin akkanas si arrabsamaa cal jettee. Yoom na arrabsite? Kun arraba moo? Arraba jedhamu. Amma hordoftoota keetiin waa jedhiin asumatti viidiyoo an gadhiise san dogongora ofii dogongorsan narraa kaasisiisi uummanni waan arrabsuuf hin qabu. Dogongora dogongora. Boo maraate mucaan hin badee jedheetiin si iyyaafataa ture si soqaa barbaademu maal jechuudha? Namni dogongorri ni jira asla. Aradda. Amma silaatti sitti bareedee dhuftee abbaa maaluma Ara maal fidatee si ta bira bareede deemte san wallaahi maaluma fidatee mee ijoollee. bakka dhaqe san siif hin wallaahi dhalaa bira deemu dhalaa bira maal godhuun dhala dhalaa bira maamii maaliin godha dhalaa bira. Bakka dhaqe san wallaahi laazim ni gammaddee sitti hime ni sitti hime inshaallah. Waan maami jettu waa hundinuu biyya Kanaaf nama. hordoftoota daawwattoota keenyaa yoo nu mufattanii illee isinillee dhiifama isiniin jenna asumaan inni waa meeqaanuu hedduu takka yaaddoo cinqii waa keessa hedduu keessa galee kanaafuu kaa dhiifama yoo isiniif balleesse isiniin jedha assalaamu alaikum. Amma isin waan godha jettaniiti inarraa kafalattan jechuudha. Maal dhugaata maal? Hangamii wal mari'attan anamumaan dhufe. Boo an qaata barreessefi. Inni isaan naa barreessee dhufe an dhugumaan waan saffisee Maali? Yaani ijoolleen fidiin siin jee. Ijoollee irra jira fila duraan. Laa fidiin itti kottu ni aarsina. Ijoollee dhiisii kottu hin jedheen. Anaa dhufe yaada kanaan ijoollee dhiisii. Yaani dalagaatee sana nyaaddu dalagaatee sana. Dalagamtee na nyaachaa jira wayii kana nama nyaachaa jira duraan. Innaa kabajamtoota daawwattoota keenya kana fakkaata. Bakka yaani ijoollee Dhiifama nurraa ta'e illee akkasumatti hundaafuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.